beekumsa kan keetii waan maraa raawwachuu ni danda'a ofii dabaladhee namas barsiisuu ni danda'a garuu gogaa kana sammuu kan kee baay'ee qulqullina barbaada sammuu gaafa hin qulqulleeffamin sammuu kan qulqulleessuu ni dandeettummaa yaaduma gaarii itti yaaduudhaan ashama harka fuula akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kooti gariin namaa fuulli qofti qulqullina waan barbaadu se'a qulqullina fuulli keenya qofti hin barbaadu sammuu keenya baay'ee qulqullina barbaada fuula keenya yoo dhiqanneetiin hin jennu 10 mastaawotii ilaallanna 10 saamunaan dhiqanna jechuudha guyyaa kana keessatti fuula yeroo meeqa dhiqattan of yaadadha sammuu keenya keessatti hoo yaada akkamii faa yaadaa oolu yaada akkamii sammuu keenya keessatti yaadaa oolu qulqullina fuula keenyaa yeroo 3 yookaan 4 yoo nama dalagaa taatanii hin jenne gara 5 dhiqachuu dandeenya kaan yoo ta'eetiin hin jedhe garuu yeroo 3 baqiidha guyyaa keessatti jechuudha ganama guyyaa galgala akkas garuttuyyuu qulqullina fuula keenyaa osoo hin ilaalin nama afara deemuu hin barbaannu jechuudha ilkaan keenyarra waajjira jenna 10 ol fiinnee mastaawotii ilaallanna jechuudha osoo beeytanii sammuu keenya bar fuula kana caalaa ilkaan keenya caalaa qulqullina baay'ee barbaada guyyaa kana keessatti ati fuula kan kee hangam dhiqatta sammuu kan kee keessatti hoo maalfaa yaadaa oolta wanta siif ta'u namatti badaa yaadda nama hamatta kan nama hawwita mee maalfaa yaadaa oolta akkuma qulqullina fuula kan keetii eegdu san caala sammuu kan kee qulqulleessuudhaaf yaadi sammuu kan kee baay'ee qulqullina barbaada sammuun gaafa hin qulqulleeffamin sammuu kan qulqulleessuu ni dandeettummaa yaaduma gaarii itti yaaduudhaan sammuu kan kee yoo yaaddeetiin hin jette duubatti deebi'uu hin barsiisin waan jammarte sani geessuu barsiisi yeroo maraayyuu inni ni raawwata waan ta'eetiin hin jedheef kanaafuyyuu qulqullina qaama keenyaa caala sammuu keenya qulqullina barbaada caala walittuun qixxaatu sammuu keenyaani barka yeroo baay'ee kufnu maaliif jennaani guyyaa kana keessatti ebaliyyeen bari motora bitateetiin hin jira ani maa motora akkisaa tana bitadhu malee hin dhiisu jette gaafa ati motora bituuf tattaaffatteetiin hin jettu inni makiinaa biteetiin hin jira jechuudha kanaafuyyuu akkasumatti osoo kan namaa laalteetiin hin jettu osoo kan keetitti hin gammadin biyyeessi nyaatti waan qabdutti gammadi anna ajaa'iba bar namoonni qabeenya argachuun gammachuu waan fidutti fakkaata jechuudha hay gammachuu kan koo kan qaafa qarshii argadhee jennu gammachuu qarshii fiduu hin danda'u har'a waan qabdutti yoo gammaddeetiin hin jette gaafsan gammaduu dandeetta jechuudha boru gammaduudhaaf har'a jireenya kan kee kan guyyaa har'a gammachuudhaan jiraadha kan nama warqii ilaaltee min hinaafin kan kee kan biyyee fakkaatu sanitti gammade sunuu siif warqiidha rabbiin an akka kan kootti rabbiin hiyyummaa qarshii osoo hin taane rabbiin hiyyummaa sammuu namatti hin kenninii jedha maaliif jennaan namni hiyyummaa sammuu qabu tokko qarshii osoo argate jijjiiramuu hin danda'u namoonni keenya baay'een hiyyummaa qarshii argachuu osoo hin taane hiyyummaa sammuu qabu hiyyummaa sammuu sanfoo akkamitti ofirraa hir'isuu dandeenya ati bakkee gaarii irra teetteetiniini waan gaarii yaaduus dhiba namatti badaa yaada garuu bakkee ati jirtu san meeqatu hawweetiin hin jedha takka bakkee ati jirtu san ni tuffatta meeqatu bakkee ati jirtu san hawweetiin hin jedha kana waan hin beekniif jechuudha kan hin tuqamini addaan orduu ni beekaa
jedhan. Ati tuqamtee waan hin beekneef silaanni baratte ture waa'ee jireenyaa. Namni dhabu malee gaafa argate waa'ee dhabiinsaa beekuu hin danda'u. Kanaaf haa qulqulleessinu sammuu keenya fuula keenya caalaa bareedumsa fuula keenyaa caalaa sammuu keenyatti xiyyeeffannoo haa goonu. Xiyyeeffannoo haa goonu sammuu keenya keessatti. Bakka hin gaya waan badaa yaaduun walirratti waan gadhee waan mantaane qofa yaadaa ooluun ani ibalu maal godhee saaxilaa akkam godhee isa kuffisaa darajaa isaa tanarraa akkamitti gadi buusaa jaalala inni nama biratti qabu kanarraa akkana akkamitti irraa hir'isaa jechuun haa dhaabbatu. Haa jiraatu namuyyuu jagadhu waan maraa. Jireenyi kan kee gaafsaa sii bareeddi jechuudha. Maaltu si gammachiisa addunyaa tanarratti? Ana wanti na gammachiisu namni sababa kan kootiin gammaduudha. Isin hoo maaltu sin gammachiisa? Maaltu na gammachiisa jedhee of gaafadhu jechuudha. Nama hin naasisin waan badaa namatti hin yaadin. Waan namni hin qabne namarra hin kaa'in. Sammuu kan kee keessatti waan badaa namaaf yaadaa oolte. Qulqulleessi sammuu kan kee waan badaa keessaa. Tattaafadhu kaayyoo kan kee irratti galma ni geessa. Wanta maraa ni raawwatta. Ati eenyumallee caalta. Eenyumallee caaltaa kana yeroo hunda fayyadamu. Jecha kan koo keessatti viidiyoo hojjedhu mara keessatti eenyuma caaltaa kana hin hojjedhu. Bakka yeroo mara waan fayyadamuuf na baratee jira. Eenyumallee ni caalta. Bakka hundaa gahuu dandeessa. Ati garittuu iyyuu oolmaa kan kee sirreessi. Jecha horii yeroo baay'ee kan na ajaa'ibutu jira beektanii kan dasna jedhu kan qabadhee jirus jechuudha. Jechi kun waan ofii kan kootii uume miti. Dubbisee argeetiin hin jire. Maal jedha dubbisni suni? Bararuu yoo feeteetiin hin jette luka wajjiniin oolinii jedha. Ana garuu jechitu namoota baay'eef qalbii fakkaachuu dandeetti. Ana garuu jireenya kan koo gara tokko naan jijjiirteetiin hin jirti. Maal jechuu barbaadeeti? Nama jireenya kan kee kaayyoo akka kan keetii hordofu wajjin ooli. Ati galma guddaa gahuu feetami nama akka kan keetii wajjin ooli. Baradhu irraa obboleessa kan kee ol jedhatti hin hinaafin jechuudha. Kanas itti agarsiisa waan ta'eef boru. Kanaafuyyuu kan isin biraa ol jedhe maratti hin hinaafinaame. Hinaaffaa sammuu keessan keessaa balleessa. Maal isinii godhu? Uummata akka isinii godhu bara. Nama bakka inni sammuu sin dulloomsa baroota akkanaa kun sammuu sin ijaaru. Sammuu keessa yoo waan gaarii itti yaaddanii duroomaatiin hin deema. Ni yoomsina sammuu keessan. Akkas isin jedha nagaan naa tura qulqullina fuula keenyaa caalaa qulqullina sammuu keenyaa haa eenyu. Isin jechuu barbaada. Kan banne hilliinaa kenna malee fuulli kennamaa boru jijjiirama. Ati salphattee jirta kan bareedumsa kan kee ilaaltee waan baay'ee of bira qabdee ilaaltu. Qabachuu yaada sammuu kan kee keessatti beekumsa kan keetiin of jajji. Beekumsa kan keetiin waan maraa raawwachuu ni danda'a. Ofiillee baradhee namas barsiisuu ni danda'a. Garuu gogaa kana hooma takka dagadhu. Isin jechuu barbaada qulqullina keessanii eegaa jechuma barbaadate har'a nagaan naa tura galatoomaa isin jedha.